Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota Boonsaa Oro Tube bakkuma jirtaniin nagaan kiyya isin bira haa ga'u isin jecha waarra waa'ee gurbaa saahiba kiyyaa tokko intarvii gochuu fi innillee kan jiraatu biyya magaalaa Saudi Arabiyaa magaalaa Jiddaa jira kan jiraadhu Makkaa. Yaa wal arginee hin beeknu turree jirra xiqqoo addaanii. Waa'ee kaarimeetira birrii kaarimeetira 200 fi birrii 100,000 akkas siif kennanii Itoophiyaa irratti yoo paartii biltsiginnaa yookiin paartii PP jedhamu kana kan deeggartu yoo ta'e jedhee inni ni gaafadha. Hagam takka Oromummaa dhiibeetiin gara paartii sanii seenaa fi moo Oromummaa ofii jabeeffata waan jedhu irratti ni gaafadha. Gaafii ammoo addaan baasee gaafadha. Yoo ka Oromoo ka paartii san deeggartu taate Oromummaan adda baataa yoo ammootu ka Oromummaa deeggartu taate paartii san dhiista. Kanaafuu addaan baasee itti hima. Waan inni jedhu nu wajjin turaa isiniin jecha akkasii hordoftoota channel Boonsaa Oro Tube. Subscribe, share, like gochuu hin dagatina. Oromoo koo wal guddisuun gaariidha. Warroonni chaanaala qabdan ergachuu ni dandeettanii gara imeela kiyyaatiin subscribe, share isiniif gochuu ni danda'a. Akkasii kanaafuyyuu na wajjin turaa isiniin jedha. Ciao. Mee akkaataa tartiibaan natti himi. Laali ati hin dubbatin namatti wanti kun misxira sii galee. Ayyee. Kaaree meetira 200 sii kennan paartii biltsiginnaa dirqama deeggaruu qabda. Ayyee. Deeggaruudhaaf dammoo hanga biyya ambaa keessa jirtu dandeettii laayivii ol baatee dubbachuu yoo dandeette waa'ee dhimma akka fakkeenya Hangaasaa Ibraahim fa'aa akka taa'een jiraame kunniin akkaataa isaan deemaniin ilaalcha akkasiitiin yoo ka deemtu taate kaarimeetira 200 sanii ol illee sii kennuu danda'anii garuu damootu birriin kuma dhibbaallee akkuma jirutti jechuudha. Ayyee. Kanaafuyyuu yoo ammoo laayivii ol baatee dubbachuu dandeette laayivii irratti ammoo akkasumas si onnedhama garuu kana si onnechuudhaaf baatii tokkoof si ilaalan. Baatii tokkoof si ilaalan dandeettii kee. Ayyee. Akkami waan kana keessatti hirmaachuu hin dandeettaa? Ni danda'ee maan dandeenye. Yaani bar dhimma gaafa. Qallaan kun Fuwaad bar wanta tokko beetee poolitikaa waa'ee wanta kana haasa'uu jechuun beetee yaada deeggarsa isaanii beetee wanna fedhii isaanii akkaataa uummataaf himtu beetee akkaataa qallaan ነው በቃ እነሱን መደገፍ ነው ገብቶሃል እነሱን መደገፍ ነው ማውራት ብቻ ነው garuu achi bar jara hin gargaa jara deeggaruudha garuu asiin ammoo gara Oromoo irraa Oromoo irraa fagaataa deemta waan kana beeki. እንዴት ነው ያዋጣናል ወይስ አያዋጣንም? ኦሮሞ irraa የስድብ አይነት ጨቅ ነው በለኛ Ee Oromoo irraa nu fageessa. Wanti kun bara Oromoo irraa akka nu fageessu beeki. Fakkeenyaaf Jawaar hin qeequun dirqama. Akkami nu awwaaxxaa itti haaseennu moo haadhisu? Laala dalli ይህንን waan kana beeta wanti guddaan ati kalaaluu qabdu anaaf si ተራ ግለሰቦች ነን ገብተዋል ገና ብዙ ነገር የሚጠብቀን ሰው ነን kan baay'ee kanaa ol illee nu wanta nama nu eegu biyya qabnaa saba qabnaa ganda qabnaa nu beekan ለራሳችን ጥቅም ብለን ደግሞ dhugaa lafa jirtu balleessuu hin qabnu beeyte Sunillee sirriidha. Akku laal akkuma inni jedhe Jawaar maal jedhe ani Oromoo miti jedhe garuu wallaahi haqa haqa jaraattu garaa na nyaata jedhe ani Oromoo waan ta'eefii miti jedhe ani Oromoo miti jedhe haqa jaraattu garaa na nyaata haqa isaaniitti maaliif haqa isaanii akka argataniif akkana ta'a jaraaf akkanatti guyyarraa akkana ta'a jedha beeyte እና ይህ mana sanuu sii kennanuu መኖር አችልም ታውቃለህ። Ee sunillee akkasi nutti haa fuure wanti kun. ይህ ምንም ተስፋ የለውም። በል ፉአድ እስቲ ገና ገና ስለ ብልጽግና ለማውራት ስትጀምር የሚመጣል የስድብ አይነት ሲምቦል ሀካ ሲራፊስ Oromoo jechuun qorsoma dhiisnee Oromummaa teennan haa jabeeffannu kaa Oromummaa teenna. ፉአድ arrabni mana sirratti ijaara wallahi taabdaale. Oromummaa teenna haa jabeeffannu kaarimeetira 200 isaanii adees nu kalaas. ና ና ቀሊዮን ሊያቂ ፉአድ እኛ yoo rabbi fayyaa nagaa nuu kenne ከዚህ በላይም እንገዛለን። ለሁሉም galatoomi biraankii si godhe arlafteerta tartee jirta. Akkasi osoo Oromoo illee gurguratte Oromoo akkasitti ilaalu miidiyaa irras yoonneedhaan. ላ ይሄ እኮ የማይመስል ነገር ነው። መጀመሪያ ተስማምቼ ገባ እና መጨረሻ ላይ እንዴ እንዲህ ይሄ ልጅ ኖ ኖ ኖ ይሄ ልጅ እንዴ ካርሚት ነው ምናምን ያሟል እንዴ ጀዳ አራር ገራ ቧር ነው አይደለም ጀዳ አራር። Akkasi hundaafuyyuu viidiyoo waraabee jira, YouTube irratti gadhiisaa in agarta booda. Kanaafuyyuu tartee jirta. Waa'ee Oromoo dabsaa takka illee taatee mallaqaaf jettee Oromummaa kee hin gurguratin. Oromummaa jechuun qorsooma. Nama beekutuyyuu sanuu fayyadama beekta. Nu carraa biyyaan baa keessa jirra, haa ta'u garuu immoo Oromummaa kee jabeeffadhu malee gara akkanaati wanti amma akka biraatiyyuu waan dhugaan dhugaattuyyuu ta'e wanti akkanaa osoo si dhufe biraankii kiyya osoo hin ta'e waan dhugaa osoo si ta'e waan akkana kana jabeeffadhu sin jira. Achumaanuu maal jechuun ni barbaadda? Chaanaala kiyya irratti wanti ati dubbachuu barbaaddu jira? ይህ wanta ani jedhu chaanaalii kee kanarratti ያው deeggarsa subscribe, like, share ያድርጉ. Walaa guddistu. Oromoo bakka jirtan hundatti walaa jabeeffannu, tokkummattuu caalaa gara jirtaniin jabaadhaa jabaadhaa jedha. Ayyaa, galatoomi gaafa.